Walolookiyaa dhugaan lafa jira jaa. Akka binagaya fayyanaaf qabdanii dhiiraaf dhalaa jirtu dargaggoonni baga nagahumaan deemaa nu dhuftanii qaamaa fi qalbiidhaan akka dhageessanii. Hayyuu jijjiiramaa yaa gameessa namaa har'aa fi borullee abdiin biyyaasummaa tokko siin hin malu yaa fakkii alamaa eenyuutu siin dorgoma addunyaa kanarraa hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Jalqabbiin kee gaarii wanni ati eegalte addunyaa guutuudhaan dhufteeti dorgomte badhaasa noobeenii eenyu argate eegaa hayyuu keenyaa hundi dhabdee eeggalte wallaahi dhugumaan dhugattiin jira hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Jijjiirama kana laaftutti hin arganne qabsoo addooytuudhaan kan injifanne dhiiga qeerroof qarree itti dhangalaafne 4 kiiloo seenuuf gammanneeti jirra hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Qabsoon itti fufa dhaadannoo qabannee qeerroo ka'a lafa galmi kee badhaadhaa fuuldirri kee ifa fedhii rabbiin ni alaat kiiroo jirra hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Oromoon biyyan jaalu biyya dhiiga malee nuun jechaatti turan hattoonni maqalee bara bichuu dhufee goota hunda jaale Itoophiyaadhaan nuti ni bulcha addunyaallee kanaaf ragaan kun odoogee ni jira hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Akka isaaniin garree biyya faffacaatee walitti haqaaree falaasa miidhaamuudhaan walitti ijaaree sabaaf sablammoota rakkoorraa baraaree ida'amaa jeetu walitti dammara hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Dida abbaayyaanee warra gufachiise hattoota wayyaanee hunda dhabamsiise biyyoota ollaatiin waliin nu araarse qoqqobbii addunyaa Eertiraarraa kaase Oromoof qabsaa'e miidhaa biyyoo baafte hatticha Somaalee Oromoo guddise hanqinni kun himaa barii jira hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Oromoon hammataa ta'uu agarsiifne warra sunniidha hundaa'uu hammanne sabboonummaa qeentee achuman lakkifne sabboonummaa waloon jirra kun warra hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Rakkoo nu mudattuuf gatteenyee mari'annee ilaameedhaan waliin dudubbannee nu harkaa hin baatu aangoon har'a arganne hamma qiyaamaatti abbichuun eebbinne aangoo dabareedhaan fudhanna walirra hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Hayyuu kanaa kana eenyutu argata birmadummaa biyyaa eegsifachuuf yaada dirree lolaa dhaquun loltuudha fakkaata hoggaa lolchiisullee fuulduraa mul'ata hamilee kannaa fi abbichuudhaaf irra hawwaan kijibee dhugaan lafa jira. Waan hin yaadamnii dhufe jidduu kana meenuma ilaalaa jecha hayyuu kana meenutis mumqootaa balbala galaanaa seenaa fi seeraanis isin waliin qabna je'een nu barsiisee balbala galaanaa takka nu barsiisee taasisee jira. Goota onnee sibiilaa goota ajaa'ibaa takkaan nuuf dhalate fagisi dhalattee achuma guuttatte intala abbaa gataa tanaa ta'e jirte aadde soosittaan makbaga nu jiraatte. Gaggeessaa cimtuudha ati yoomuu taanaan jireenyaan jaalattu niitii teessu qabnaan takkittii kakumaa ati duruu goota gootummaa kee waliin namatti mul'ifta. Hoggaa nu dura deemtu manguddoo fakkaata hoggaa nu barsiisu haadhan fakkaata hoggaa nu deeggartu akka obboleetti yoomuu hin dagannu dargaggoon si jirti. Diina birraa dorguuf hedduu dadhabbaate. Maali shaneen jechuun jarana beeytanii naaf naaniin baraa isin sobeeytanii dhaabee eenyuuf falmu shaneen maalan suni
dhaabee cuufan shaneen baanan sani Oromoo fi deebi'ee jooteessa deebi'eetu dhufee Oromoo ajjeessa kun Oromoo miti ormaafuu hin ta'u itti mallattee isaa akka barbadaa'u Oromoo biyya wali gaara galee miidhaa wayyaa jedhaa dangamalee ilaalee bilisummaa baasuuf wali gaara galee abdultuun ormaanaa hundinuu ni galee wanti achitti dhabeessun Oromoo miti kanatti ta'anii madda gadiidhaati kanatti ta'anii madda gadiidhaati. Hoggaatuun dhiite ammas atuu deema waan durni eeggate keessa barbaada dhaabatu yoo gabbate osoo abbaan boonuu harkaan lagaaggatee qalateeti nyaataa hin keessaa qaratee qalateeti nyaataa hin keessaa qaratee. Sayoo kana qofa ajaa'iba garta osoo guukuroo ilmoo namaa buta miiliyoona lakki ilmoo ni mudhatta ee hoggaan itti dubbatu agarta madda galii isaa akka gabbifata madda galii isaa akka gabbifata. Abbaa mana ajjeesee dubartii gudeedha gadduma gubbaadhaan nutti bita gadda abbaan irraa ajjeesee daa'ima boonnisaa suwwaa namaa miti duraanuu bineensa suwwaa namaa miti duraanuu bineensa. Dhageessaa dargaggoo jirru kun ammaate tuffii Oromoo qabu dirreetti baafate obboleettiin dhiyaatan ormaa muramte ani dhattuufiin deemaa dargaggoo ati yoo qophoofte wallaggaa barangee maar walii ta'ani ilmaan haadha takkaati jedhu lamaani Oromiyaadha harmeen tan irraa dhalanne bilisummaa siitiif haa hidhannu walundanne bilisummaa siitiif haa qaanu walundanne shanee bishantameen akkam nu uffatte obsa keenya kana wallaalummaa seete ani re'aati lammadda galiin ta'u shanee birra dhorkaa kilaashaa qophaa'u shanee amillee diinni dhuma jiraa kan akka shaneen garre nama lubbuu jiru ibidda jeere dubartii rasaasaan qaama saalaa jire abbaa fi haadha koo morma irraa mure hanga ufiin deemaa kilaas fannifadhe haadha wajjin ta'uu namni rabbiin fedhe haadha wajjin ta'uu namni rabbiin fedhe. Diina biyya biyyaa yoo jallisee ilaale seenaan nagaafatti har'aa fi godhullee biituun hin qabdu anaaf isi malee warraa fi maatii toora ittiin lakkisa kan na wajjin kaanees anuma eebbisa kan na wajjin kaanees anuma eebbisa. Har'a wallaggaadhaa borumuutti aana akkamitti hojjennee dinagdeedhaan jirna biyya teenyaaf lollee dargaggoonni kaana raayyaa dabalamnee Oromiyaa bulchina raayyaa dabalamnee Oromiyaa bulchina. Saamsaan bittaa maddaataan tokkoo gurguraa dargaggoon asitti ilaalaa maraa biituun hin qabdu malee qabdira shalee dabalsiisuuf qophaayaa shalee dabalsiisuuf qophaayaa. Dhagayyaa dargaggoo sirraa hin gabaabsa shanee fi shantameen bakki jirtu eessa fuula haarayaa fi fakkaattota isaa saatiilee kanninaan biyya sana keessa shaneen ni dhabamti eegumsa jabeessa shaneen ni dhabamti eegumsa jabeessa.